እንዴት ነሽ ቆንጂት? ሰላም ነሽ? ደህና ነኝ አልሐምዱሊላህ። እኔ ባልሽ ነው። ምን አትፈራ። የፈለግሽ ነገር አረግሻለሁ። እሺ ትንሽ ነው፣ ትንሽ እኔ ቆይ ለሚስትነት ነው ወይ ለሰራተኝነት ነው ይቺ ሴትዮ ያመጣችኝ? ምንድን ነው የምትል? ባሉ ይመጣል። አንቺ ባሉ ይመጣል። አንቺ ገባ ኦኦ ማፊሽ Intala faxxoomsaniin si fuusisa. Intala faxxoomsan saniin si fuusisa. Anamo. Ee atiin si fuuse bar shariyaa way shariyaa kana fixee. Haaji hin jirtu mana kana. Numa jirtaa ifi. Taa'u jirta. Dhaabbata. Way numaan dhadhaabbadha. Dulloomee kunooti. Maa rakkoo? Bar dulloomee fixadhe. Akkasuma Barana. Oromoon duruu fitte huccuun agartee miicata lakkaawattii jaa. Barananiin dulloome laata rabbiitis. Quraanaas keessa kuteeti wee hadiisaa kana dhageeffadhee bare. Tasbiiba tanan dhiisin. Eessatti isa tasbii tana sa. Tasbiidha. Tasbii tana eessatti isa laa shari'aa baree bareetiin bar. Wee hadiisaa kana hunda dhageeffadhee kara jaarsaa kana hunda bare anam akka dulloomeetiin jira. Way garaan kunis waan hin danda'u. Haaduma niin dulloome jechaa oolta. Intala faxxoomsaniin si fuusisa. Intala. Intala faxxoomsan saniin si fuusisa. Anamo. Ee atiin si fuuse bar shari'aa way shari'aa kana fixeetiin jira. Maayit. Intala faxxoomsaniin si fuusisa. Amma shari'aa bare akkasittiin si fuusisuu deema. Intala xiqqoo san gartee xiqqoo. Xiqqoo intala xiqqoo ilmishoo xiqqishoo saniin si fuusisuu deema dulloomeetiin jira. Intala faxxoom xiqqoo san moo? Kan diimtuu moo xiqqoo gurroo san? Xiqqoo gurroo saniin si fuusisa. Haate. Illaanii fadhaa akkatti gammadu garte. Maal jette maal ifin Bara akkanumatti naasawa. Maal jette? Ifumaanii naasawa. Bar wayaa rabbii kanaa lala kan tasbii kana dha'u jira. Tasbiidha. Kanumatti naasawa bara. Hadiisa fa'aa dhageeffadhu anaa siin jee. Waan akka ammaa kanarraa bartanaa. Hadiisni nama qajeelcha. Nama sirriirra nama kaaya. Akka rabbiin dhiira afur baneef hunda nama barsiisa. Kanaafuu jabaadhu hadiisaa fi quraana. Naa jabaadhu tasbii tana as dhawi rabbii kee dakkate. Maal akkanatti dafkita? Maal kun dafki? Meedis. Maal kun? Barra xiqqaa wanni gammachuu keessaan akkana hurku jira barsiin fuusa jee. Akkasii naa gammaduu qabdaarra. Waqtii kiyya nyaatee fixeeti siin fuusi jennaan tana jee yoon dalaytuu isiin godhatinan. Amma yoomnaa dhaqan guututti ergu. Anaa si fixee asi sii fida. Nikaas naa godhanii. Anumaa fixachuma fixeetiin maallaqa ergaaf. Dabala kiyyaa. Sumarraa dhugaadha. Fuusistaa mucoo bareedduu sana. Siin fuusa. Xiqqashoo sana. Duraanuu feenxumarra jira. Qabbantinuu na jeessis biratti. Xiqqoo harkannaan eegaan gushaa jala kaa'adhee akkanuma luladhe. Niin guddisaan siin jee niin guddisa. Niin guddisa. Maal firri jirtaa? Laaptoopa kiyya kanaa oowwee natti oowwe saniifin akkana goggoru jira. Dirquma taa'u. Habiibtii. Ililleetii machiiste na gammachiiste deemeetiin saayibboota kiyya manguddoo sanitti himee dhufu. Quraanni dhiyeenya kana qaraatu. Quraana aylii sii kannee ija sii banee hiika gurra sii banee afaan akka dubbattu kheyri dubbattu si godha. Saayibboota kiyya sana gartee warra manguddoo gargara hojjeteenye turuba taphannu wajjin taphannu san. Jara bira dhaqeetiin jaartiin tiyya waan isiin baratte waan isiin qaraate jettii isaanis beera isaanii haa barsiisanii akka quraanni san akka kheyrii qabu akka isaan illee lama fuudhan. Waan maalitti quraanni ati baratte moo? Quraanni ati baratte moo? Dhugumattuu warra jannataa taataa miti. Arrarraa eegaltee warra jannataatii siin jee warra jannataa jette. Warra jannataa. Warra jannataa. Hin dafkin warra jannataa jette. Warra jannataa kan dhugaa sun. Warra jannataa warra jannataa warra jannataa. Warra jannataa dhaabbo. Galoo iddoon godha giseen fide siin fuusa. Amma hirqaan inni. Asiinaa jee. Ganaan si garsiisa. Narra fuuta. Illa dirqiinni naa taa'u jira. Dulloomus anumaa dulloominni gana xiqqishoo naa fide mana keessa. Kanaafis. Bikka dhiirtii lafa taate hudduun lafee nu baaf. Ka'eetiin mee fide gaaluma reedha. Dalaytuma isii godheetiin manuma kana keessa wajji ciisuun numa hin jirre isaan lafee haala. Hulaarraan taa'aaf. Baay'ee qocu baay'ee qocu. Ganaan si fida namichaati ta'a. ባሉ ይመጣል። አንቺ ባሉ ይመጣል። አንቺ ገባ ኦኦ ማፍሽ ትሰማለህ? ምንድን ነው የምትለች ሴትዮ? ስሬ አልጋ ኦኦ የለም። ስራ ሁሉ መሬት፣ እቃ፣ ልብስ ሁሉ ሁሉ ትድቃለህ። ድቃ ታውቃለህ? ድቃ ሰንቦዳ ሴትዮ ምንድን ነው እቃ? ምን ማለት ነው እቃ? ድቃ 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 ድቃኒ ቤታሚ ዋን ድቀንሰን እኔ አልገባኝም። ምንድን ነው እቃ እቃ? እቃ እቃ ከራኛ ተንሰን ቤቱ አከተለኝ ፈጣሪ። እስኪ ሴትዮ ምንድን ነው የምትለኝ? nyaata nyaatani gootani fidda misaa ሰራ እዚ መጤ እዚ አምጪ እዚ እዚ ሚሳ ቤት ወላውል እቃ አጥቢ ማታ አልጋ ውስጥ የለም ተኛ የለም። እንዴ ወይኔ ፈጣሪ። እኔ የለም። ቆይ ነሚስትነት ነው ወይ ሰራተኝነት ነው? እቺ ሴትዮ ያመጣችኝ ምንድን ነው የምትል? አይ maalumeeti wal jala dhaabdi waan kana haasawittiin beeku waan caccabsuttiin jira ishii jette sama የለም ተኛ oon jiru isaa wajji mana seente isu deemtee የለም አልጋ ላይ ተኛ የለም የለም ስራ እዚህ ስራ ስራ ነው የለም ባል የለም ስራ እዚህ ስራ። እንዴ ነስራ ነው እንዴ? አዎ ስራ ስራ እዚህ ባል ባል የለም ስሬ ጉቦባቴ ረፉን እንጅር ሀደ ፉቲን ወይኔ ምን አይነቷ ነው? ምንድን ነው እኔ ሰው የምትለው? ገመዴ እንደዚህ እኮ ብላ አይደለም ያመጣችኝ። ገና ገና መች ተጋባንና ነው ስራ ማሉመና ከሰራተኝነት ነው እንዴ ያመጣችኝ? Hai maaluma naanni jaal hin jiru jaarsa biraa hin jiru. Siimeen. Akkam? Nagee dhuftee. Nagee dhuftani? Wayii cinannaa dhiibata kun ammoo maanuu naa eegale. Maashaallah maashaallah maashaallah. Kunoo galaan tana kunoo taniin fide gaa. Wayi akkatti eeg. Ati maal godhate maal nu cinatti deemtu? Anaan laallata moo siin laallata? ወይኔ ፈጣሪ እንዴት ነው የምታየኝ? ይሄ ባል ነው ባል። በኋላ ተጠንቀቅ። የለም ባል ባል መኝታ ጋ ውስጥ የለም። እዚህ ሰራተኛ አንቺ። እንዴት ነሽ ቆንጂት? ሰላም ነሽ? ደህና ነኝ አልሐምዱሊላህ። እኔ ባልሽ ነው። ምን አትፈራ። የፈለግሽ ነገር አረግሻለሁ። እሺ ተነሽና ተነሽና እንተኛ። ተነሽና አሁን አይደለም በኋላ በኋላ፣ አሁን ሰው አለ። ሰው አለ? አዎ ሰው አለ። አሁን እቺ እቺ ምን ችግር የለም። ላ ሰው አለ። በኋላ እቺ ምን ችግር የለም። ትንሽ በኋላ በኋላ። ሀይ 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 maali na irratti tani maali jirtan? Kaatee ilmoorraas dhiisi maal maati? Hay hay. Ha ifi fiddee deebitee duruu kaasa ulete. Hay. Ulan gattaa ulan gattaa. Maali? Uluma tana siraa darburaati. Gattaa ulan. Amma ደግሞ ይጣላሉ እንዴ? Aboona. Maaluma namni Anaan namaa jaarsa fuusisee. Ulan gattaa. Useef jinnite. Fiddeemi. Akkuma fiddeetti us dubbii nutti hin godhaan oolini. Ha? Us nutti dubbii godhaan oolini. ምን አይነት እሺ። ጣጣ ነው? ተነሽ እንተኛ። ተነሽ በኋላ በኋላ። ተነሽ እቺ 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 ማ gattaa hin qabu. Eessatti deemtu? Jaarsitii fudhadheen deemu. Mana dalaydee qoonqoo si kannitee Qoonqoo si kannitee. qoonqoo jinnii foloolii Mana hirribaa seenuun hin jiru qoonqoodha. Nama akkana fakkaatu harkaan qoonqoo maaltu godha? Qoonqoo sii gootee mana sii tolchitee san booda galgala mana ol naqatte galgala san. Amman naqattu laa galgala ol naqatte. Galgaloo maal afle waa xiqqaa Galgala saa meeqa naqatta sa'a 8 naqatta laa gizee azaanuu deeman san galtee gizee san ol naqatta. Sa'aa siinuu qaba. Ani sii qabu za'aan Hin 9. jirtu wanne kana yeroo fedhe yeroo Seentan dalagaa anaaf fixanii. jaarsitti yeroo feene sanatti ol baanee rafna waan si naqee hin qabdu tan waan si galchee hin qabu. Seentoona itti himee wal taanee damne waan wal taane wayii ballama diidi. Hai Hin jiru. si fuudha moo naa fuudha gus Hin jiru. Anaan anaan jaartii sii tiya. fide way shari'aa bareetiin dhufee shari'aa. Bartee mire shari'aa akka barteetti jaarsarraa du'aayii fudhattee mi du'aayiin lamadaa jaartii fi jaarsa walii gadhiisuudha. Kun dulloomee. Jidduun taa'in dhageessa. Amma laal dubbiin barbaanne eegata kan dhufuus jaartii tiyya jaartii fi ana wanti Guyyaa kana isa ol seentan za'a kana halkan ganaan geenyu. gahee. Hin geenyu. Amma laal si sodaatti mucoolleen hanqaa silaa wajji haasawee haala wal barru si sodaatti sirraa hin fageessichi mana hirribaa geessee jechuu wajji haasawaati asuma taa'e tana sheekee tana shee mee. እሺ ችግር የለም። Hai hai hai. Seeruma xiyyarra wal geeffatanii garaan kiyya dandeetii miti laa kaniin isa fuusise dulloomeetii isa fuusise malee. Anuma isaan godhu jiran gartee eessatti irra ferribni nan fuudhu mee kara kamiin seera. Hirribaan na jira jaarsa intalatti fide kunoo mana keessa naqatee mana keessa jira.